qabdaa deema si jeeniiti amma abbaa wadaltichaa dhiisee wadalticha xalayaa barreessaa jechuudha. Meegaa wadalticha kana waan ati irraa fiddu qaanii uffatteetuma deebitamaa dhugaan siima qaanii uffatteetuma mararrallee qaaneessiteetuma qaanoytanii salphattanii xiqqaattaniituma jechaatan malee wanni isin fiddan hin jiru. Abiyyi waan marii jaan dhaga'uun fedhu. Abiyyi waan nagaya jaan dhaga'uun fedhu. Mootummaa waliin bu'insaan jiraattu. Warra ministeera nageenyaa hidhee bar. Ni gahaa nageenya buuf na kajee ministeerticha ifii waraqaadhaan muuti. Ati ministeera nageenyaati. Nageenya lallabii. Bakka nageenyi jiru hunda nageenya faarsii jeeqanii fi xalaayaan muuti. Ministeera nageenyaa jee muuti. Ay hujiin tiyya nageenya lallabuudha. Ijoolleen jabaattee jirti. Sigale beegii keessattuu fixuu dandeenye sulultaa keessa fixuun akkamitti danda'amtii miti. Wal fixu taati obboleeyyan lamaan idduutti gartee nageenya haa bu'u kajee terroristi jee hidhaa jira bar taayee danda'a. Beeyta. Hacaaluu hundee isaa Oromoo idduutti nageenya haa bu'u jennaan ajjeesee bar. Maali nageenyummaa isin lallabdan jee. Amma nagee dhayxanii yoo itti haasuytan qaallichi huluma sa'a 12 sirraa banu tanaahu sirraan banu taay daawwitiif sa'aan sin kadhadha. Taay yaa jaarsan rabbisu malulee taay. Wanni jaalatan gariin nama nyaatti aangoon tun si nyaachuu teessi taay. Taay. Wanti si harkaa baatee jirti marroon aabaa fudhatee jira namni hundimma marroo laala malee namni qubaa'uu si qabu hin jiru mangudduma akka teetii ta biyya alaati daa'ibara hidhattee yaatu tana faatu ichi si laala malee tun ifiifuu baayoloojiin nu geggeessaa jira si galee dhiisi firraa. Dalagaa jira abbaan dalagu kufee kuffisaa jira. Cabsee beeysee hiikkachaa jira. Miseensota biyya alaa kanatti harkaa diidanii nama buusii baasuu dhabdee waboon ifirratti hirkannoo qabsoo ifirratti hirkannoo godhaa jirti. Isin rakkisaan jirtu. Isin maa rakkiftan? Maa Oromoo jalaa burjaajeessuun barbaachise? Mee dargaggoota carcar keessatti Harargee lixaa hancaratti rashaname san ibsa tokko baaftanii isin. Ilmaan Oromoo rashaname Makalaakiyaa rashaname ibsa tokko baaftanii. Paartii mormituu ta Amaaraa bar Amaaraa keessa yoo beera kabalanillee jaartii akkasii ta abaluu ta mangashaa tarrafaa mulgeetaa ichi kabalanii jettee ibsa baaftii bar. Hanga akaakoo abaabuu yaamte. Mee isin ijoollee dheengadduma Harargee lixaa tanaan rashanamte tana ibsa baaftanii. Barattoota ijoollee teessan ta qeyroo gartee cabxee bayxee biyyatti isin galchite. Sigale ta ifii duutee ifii lafeen isii cabxee ifii dhiigni isii lola'ee lafarra yaa'aa dhiiga ijoollee sanirra yaa'aa galtan. Mee ijoollee tana akkana godhuun haraamii ijoollee tana dhiisaa jettanii ibsa tokko baaftanii. Akkamitti aangoo harkannaa akkamitti aangoo qooddannaa akkamitti gartee qabsoo finiinte tana dura dhaabbannaa akkamitti gartee marroo gufuu taanaa akkamitti jaawar gattiqqeessinaa wanni isin dalagaa jirtan tanaami. Tanaami. Wallaahi billaahi marroo xiqqeessu ka ol kaasu hujiisaati. Jaawariis akkasuma hujiisaati. Dhugaan siiban. Isin lachuu dhugaan isinii himan. Amma namni gartee isin bira kutee jira. Sirna kana xumurrisaa akkamii mootummaa akkam abiyyi booda mootummaa akkam qabaachuu qabna irratti haasa'u jira malee. Sigale abiyyi wajji haasa'ina namni juumee tokko arki nama mataan fayyaa qabu. Hin jiru jechuudha. Sigale abiyyi miti sheeyxaanni fannoo miti sheeyxaanni osoo deemee dhufee sheeyxaana san fila uummanni biyyaarra. Ati maal goota magaalaa teessee nyaattaa bashannantaa makiinaan bobbaatee galta. Gibirri si gubutti hin jiru. Ilmoon teessi jalaa fuudhamtee raayyaa ittisaati jedhanii ajjeefamaan jirtu. Sigale ajjeefamaan jirtu.
halkan milishaan dhufee si cafaqaan jiru jaartii teessi jala tumaan jiru gubachaan jirtu maal goota waan ummanni oromoo keessa jiru rabbii tokkicha qofaa beeka ati zabanyaa gartee haa shanee eegi jedhanii halkan sii guyyaa akaafaa oole akka qotee bulaa keenya gartee dukkana keessa dhaabaa bulan karaa gubbaa shanee eegi jedhanii dhaabaa bulan hoggi inni gal subii salaatee xiqqoon mataa lafa kaajee milishaan gibira kafali duruu dhufee ulaatte dadhaye ati kana gubachaan jirtu maal goota makiinaa keessaa gabbuutee makiinaa keessaa ol baata maal goota tokkummaa ummata kanaa yaadda maal goota injifannoon ummata kanaa si gammachiifti sila ati aangooteechi garta malee teetii gubachaan jirtu ilmoon si jalaa xaragamaan jirtu beelaan dheebuun si gale jaartiin tee ulfaan ambulaansiin dhuftee mana hakimaa geessitu hin jirtu karaan hin jiru bu'uuraaleen misoomaa keekaman cee hin jiru si gale ati ifii gartee yoo xiqqishoo mataan si dhukkube ambulaansiin dandinni godhaati karaa bilicirra ceehaa si gale manatti kiniinni si dhufa maal goota silaawu hin rakkanne hin gubanne si gale maal gootaayi akka ummanni kun tokko tahee gartee sheexaana kana ofirraa baasu kaasurra maal gootaa gale si gale yaa abaa'oo bilicii abaa'oo hiltan akkuma sheekotii manzaraati bara sheekotii manzaraata guyyaa dheeraa dhayxee hiltan ooltu dabbaa beeraa amaaraa kana laalaa ooltu guyyaa dheeraa maasha Allah ja dabbaa adaanish kana laalee taa'e sheekotii manzaraatu maal godhan isaa ilmaan isaanii kun Austraaliyaa qaraan Kanaada qaraanii kun Dubai qaraanii sheekotii manzaraatu maal isaan dhibe kadhumu kabuqqa'u kawaraana yaa'u kamilishaan cafaqu qotee bulaa kana ilmaan hiyyeessaati maal godhan sila siga ati sanumaa jechuudha sosaniifuu ummata oromorraa harka kaasi buleessa kaasaa manguddoo teenya kaasaa ummata oromorraa feetanni kaaftan feetanni dhiibi isinumaaf irra jala isinumaatutti qaana'uu ta'a qabsoon oromoo tanaanii dhaabbatti wallaahi hin dhaabbattu